Ashama harka fuunee akkam jirtu hordoftoota keenya oduu galgala kanaa qabannee dhiyaanneerraa oduu waliin aan sanyii abboomaati. Guyyaa har'aa mootummaan Itoophiyaa lixa shaggar ona meettaa wal qixxeetti waraana bilisummaa Oromoo waliin lola taasiseen miidhaa guddaan isarra ga'e mufachuudhaan uummata nagaa dirooniidhaan rukutuun dhagahame. Akka maddeen naannicharraa gabaasaa jiranitti gootichi irreef gaachana saba Oromoo waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibba lixa shaggar ona meettaa wal qixxee keessatti lola jabaa humnoota mootummaa waliin taasiseen injifannoo boonsaa galmeessuu isaa maddeen gabaasuu irratti argamu. Waraanni faashistii mootummaa lola kana irratti injifatame aariidhaan humna qilleensaa xiyyaara nama malee yookiin dirooniitiin magaalaa Minaaree rukutuun lammiilee hedduurra miidhaa akka qaqqabsiisee gabaafamuu irratti argama. Hordoftoota keenya dhimma kana irratti akka odeessi bal'aan nu dhaqqabeen isiniif kan dhiyeessinu ta'a. Wallagga bahaa ona kiiramuutti gareen finxaaleeyyii faannoo waraana mootummaa waliin sossohan namoota 40 ol ajjeesuun dhagahame. Finxaaleeyyiin Amaaraa gareen goolessaa faannoo jedhamu daangaa Oromiyaa cabsee seenuudhaan godina Wallaggaa bahaa ona kiiramuu keessatti haleellaa uummata meeshaa maleeyyii irratti geggeessaan itti fufuun guyyoota afran darban kana keessa haleellaa gandoota garaagaraa irratti raawwataniin yoo xiqqaate namoonni 40 ol ajjeefamuu isaanii maddeen keenya gabaasuu irratti argamu. Loon dabalatee horiin baay'een kan saamamanii fi manneenii fi qabeenyaan kan barbadeeffame ta'uun hubatameera. Onkoloolessa 15/2022 qofa humni finxaaleeyyii fi goolessituu faannoo bulchiinsa naannoo Amaaraa irraa hidhannoo guutuudhaan kiiramuu weeraraan seenan yoo xiqqaate Oromoota 30 ol galaafachuu isaanii maddeen kan gabaasan yoo ta'u, uummannis dhugaa kana mirkaneesseera. Kanneen ajjeefamaa jiran keessatti jaarroleen gannaa 95 olii keessatti akka argaman kan gabaasan maddeen reeffi dhiirota 29 fi dubartii tokko argamullee ifa godhu. Onkoloolessa 15/2022 irraa qabee haga guyyaa kaleessaatti ona kiiramuu gandoota garaagaraa keessatti yoo xiqqaate namoonni 40 ol ta'an lubbuun isaanii darbu maddeen ifa godhaniiru. Guyyoota sanbataa fi dilbata qofa gidduutti yoo xiqqaate lammiileen Oromoo 10,000 caalan qe'ee isaaniirraa akka buqqaan addeessan. Kanuma faanas horiin gaanfaa 5,000 caalan saamamuunis ibsameera. Keessumaa gareen shororkeessaa faannoo ona kiiramuu gandoota caffee Soromaa, burqaa Soromaa, Naachinoo, burqaa Dandaa, guddinaa jireenyaa fi kanneen biroo keessatti lammiilee Oromoo nagaa qe'ee isaaniirra jiraatan irratti waraana geggeessaniin namoota hedduu ajjeesuu isaanii maddeen keenya gabaasaniiru. Maanguddoonni umurii isaanii 85 fi 90 gidduu baay'een akka ajjeefamanis ibsameera. Odeessi uummata irraa argame akka hubachiisutti humni shororkeessaa faannoo kallattii garagaraan ona kiiramuu fi amuuruu bakkoota akka Liibaan, Caffee Guddinaa, Gurraa Naannoyyee fi Gamoolee jedhaman faatti haleellaa akka raawwatanii fi uummata irra miidhaan guddaan dhaqqabsiisuu isaaniis maddeen gabaasaniiru. Gandoota kana keessatti reeffi namoota 14 olii yoo argamu kanneen bakka buuteen isaanii dhabame hedduu ta'uun gabaafameera. Ganda guddinaa jireenyaa keessatti bulchaan gandaa Taaddasaa Ayyaanaa jedhamu dabalatee abbootiin amantaa fi maanguddoota waggaa 80 dabalatee namoonni 7 akka ajjeefaman ibsameera. Kana malees naannoo Darrabbaa jedhamu keessatti walitti fufiinsaan guyyoota 5f qabeenyi uummataa humna finxaaleeyyii Amaaraa faannoo kanaan saamamuu maddeen gabaasaniiru. Weerarri uummata kana irratti adeemsifamu ammallee iddoo adda addaatti itti fufee jiraachuu bal'inaan gabaafamaa jira. Walumaa gala godina Wallaggaa bahaa ona kiiramuu fi naannoo keessatti daguuggaan sanyii humna finxaaleeyyii fi shororkeessitoota faannoo fi hidhattoonni mootummaa gamtaan uummata Oromoo meeshaa maleeyyii irratti geggeessaa jiraniin Oromoonni dhibbootaan lakkaa'aman lubbuun isaanii darbaa kan jiru yoo ta'u, kumoota kudhanootaan kan lakkaa'aman qe'ee qabeenya isaaniirraa buqqaaniiru. Qabeenyi tilmaamuun hin danda'amne yoo saamamu manneen dabalatee gariin ibiddaan barbadeeffamaniiru. Walumaa galatti godinoota Wallaggaa bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti daguuggaan sanyii garee finxaaleeyyii faannoo fi waraana goolessituu bilxiginnaa uummata Oromoo irratti geggeeffamaa jira. Daguuggaa kana dhaabsisuu fi uummata balaa ulfaataa irra bu'ee jiru kana dhaqqabuuf akkasumas dandamachiisuuf ammallee dirmannaan lammiilee kan keessaa fi alaa akkaan barbaachisaa ta'uun ibsameera.
Hidhattoonni mootummaa Abbaa Irree Abiyyi Ahmadiin durfamu miseensa tuuta gadaa Michillee Karrayyuu boruu roobaa ajjeesuun nagahame. Abbaa Gadaa ajjeesuu safuu Oromoo cabsuun kan beekamu sirni nama nyaataa Itoophiyaa onkoloolessa 16 miseensa tuuta gadaa Michillee Karrayyuu kan ta'an boruu roobaa qe'ee isaanii irratti rasaasa humnoota mootummaadhaan naannichatti bobbaafamaniin ajjeefamuu odeessaaleen bahaa jiran ni mirkaneessu. Hidhattoonni mootummaa kunneen guyyaa sanbata duraa jechuun onkoloolessa 15 bara 2022 ganama naannoo sa'aatii 4 gara iddoo mana jireenyaa boruu roobaa bakka addaa Bommisaa ganda Xuuxuuxii keessatti argamu akka dhufan ibsu jiraattonni. Sanaan booda mana jireenya isaaniitii humnaan fuudhanii baasanii akka ajjeesan miidiyaaleen adda addaa gabaasaniiru. Iddoon itti ajjeefaman mana isaaniirraa baay'ee fagoo mitii kan jedhan maddeen akka taa'u erga ajajanii booda achumatti utuu namni arguu sammuu isaarra rasaasaan rukutanii akka ajjeesan namoonni ijaan argan ni dubbatu. Innis battaluma sana du'ee jedhu jiraattonni naannichaa maqaan isaanii akka hin dhahamne gaafatan Addis Istaandard waliin turtii taasisaniin namni Addis Istaandard dubbise akka jedhetti erga boruu roobaa ajjeesanii booda obboleessaa fi obboleettii isaa fi nama biroo 2 ukkaamsanii fudhatanii akka gara mooraa waraanaa naannoo sana ganda Gidaaraa keessatti argamutti akka geessan namni kun dubbateera. Gamtaan humnoota nageenya mootummaa kan humna addaa Oromiyaa raayyaa ittisa biyyaa fi milishaa of keessatti qabu gandoota Gidaaraa, Xuuxuuxii fi Toroo Baddannoo keessa socho'aa jiraachuu jiraattonni kun himaniiru. Akka isaan jedhanitti gandoota kanneen keessatti manneen jireenyaa gubataniiru, loonii fi qabeenyi saamameera, maanguddoota dabalatee namoonni hedduun dhaanamaniiru. Humnoonni mootummaa kanaan dura Abbaa Gadaa dabalatee tuuta gadaa Karrayyuu fi gaggeessitoota hawaasa biroo sirna waaqaa kadhannaa irra turan guyyaa muddee 2021 naannoodhuma ammaa kanatti haala suukanneessaa ta'een ajjeesuun isaanii ni yaadatama. Mootummaan jalqaba ajjeechaa kana kan raawwate hidhattoota waraana bilisummaa ta'uu himullee booda koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa ajjeechaa jumlaa kana kan raawwate humnoota nageenyaa mootummaa akka ta'an ragaa amansiisaa ni mul'isa jechuun gabaasuun isaanii yaadatama. Mariin nageenyaa Itoophiyaa fi humnoota Tigraay gidduutti hooggansa gamtaa Afrikaa jalatti geggeeffamu onkoloolessa 24tti siquun ibsame. Gorsaan muummicha ministeeraa Redwaan Hussein Koomishinii Gamtaa Afrikaa mariin nageenya onkoloolessa 24 Afrikaa kibbaatti akka taasifamu murteessuusaa nu beeksisee jira jechuun ibsan. Yaaliiwwan dhaabbanni ardichaa marii nageenya kaaba Afrikaatti qindeessuuf torbanoota lamaan darban keessa taasise keessaa inni kun isa lammaffaa ta'uun beekameera. Xalayaan onkoloolessa 1 pirezidaantii mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'eliif ergameen mariin nageenyaa onkoloolessa 8/2022 irraa eegalee godhamuuf murametti akka hirmaatu affeeramee ture. Mootummaan naannoo Tigraay fi mootummaan federaalaa Itoophiyaa affeerricha fudhatuun isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee oduun haaraa sababa rakkina loojistikiitiin marichi gochuun hin danda'amne jedhu himamee akka tures ni yaadatama. Battaluma geggeessaan adeemsa marii nageenyaa lamaan keessaa tokko kan ta'e pirezidaantiin Keeniyaa duraanii Uhuru Keeniyaataa haala caaseffamaa fi adeemsa marichaa irratti ibsi dabalataa akka laatamuuf gaafachuun maricha irratti argamuu akka hin dandeenye ibseen adeemsifamuun marichaa shakkii keessa galuu himu namoonni dhimmicha itti dhiyeenyaan hordofaa jiran. Obbo Ridwaan Hussein akka jedhanitti mootummaan federaalaa hirmaachuudhaaf murannoo akka qabu irra deebi'ee ibseera jechuun addeessan. Gamtaan Afrikaa garuu haala adeemsa marichaa irratti ibsa bal'aa hin laanne jechuun Addis Istaandard gabaaseera. Koreen fannoo diimaa idil addunyaa Itoophiyaa Horroo Guduruu Wallaggaatti namoota qe'ee isaanii irraa buqqaaniif meeshaalee manaa raabse. Koreen fannoo diimaa idil addunyaa Itoophiyaa torban darbee meeshaalee manaa barbaachisoo ta'an maatii 3,310 namoota 16,550 magaalaa Shaambuu qubataniif raabsuu beeksiseera. Deeggarsi kun lixa Oromiyaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jaardagaa Jaartee fi Amuruu gandoota 14 irraa buqqaaniif kan raabsame ta'uu ibsameera. Yeroo adda addaatti hidhattoota finxaaleeyyii naannoo Amaaraa faannoo jedhamaniin lola lammiilee Oromoo irratti raawwatameen lammiileen Oromoo hedduun onoota kanneen irraa buqqaanii akka jiran yeroo adda addaa gabaasaa turuun keenya ni yaadatama.
Dhaabbati mirga namoomaa Human Rights Watch Itoophiyaa irra uggurri meeshaa waraanaa akka kaa'amu gaafate. Dhaabbanni mirga namoomaa Human Rights Watch wal waraansi hamaan Tigraay keessatti hammaatee ennaa jiru kanatti siviilotaaf eegumsa gochuuf jecha Itoophiyaa irra uggurri meeshaa waraanaa akka kaa'amu gaafatee jira. Haleellaan sun himamee kan hin dhumne lubbuu namoota nagaa baduuf sababa ta'eera jedha ibsi kun. Kana keessaa hojjettoonni gargaarsaa midhaan ennaa dhiyeessan qabeenyaa mancaasuu fi uummanni hedduun qe'ee irraa buqqa'uu dhaqqabsiisee jira jechuudhaan dhaabbatichi mirga namaatiif daayireektarri namoomaa Litshaa Badir ibsa kennaniin beeksisaniiru. Itoophiyaan michuu ishee Eertiraa qofa otoo hin taane walitti bu'iinsa sana keessatti amala agarsiifteef uggurri sadarkaa addunyaa irra kaa'amuun barbaachisaadha jedhan Badir. United States, Gamtaa Awurooppaa akkasumas golli naga eegumsa uggurri barbaachisu kan meeshaa waraanaa dabalatee siviilota balaa irraa eeguuf waan barbaachise mara fayyadamuu qabu jedhu ibsi Human Rights Watch kun. Maqaa faayidaa siyaasaatiin kana booda dararaan namoota nagaa Itoophiyaa keessaa callisnee bira darbu hin qabnu jedhan. Magaalaan Koram to'annoo humna Tigraay jala akka jirtu qondaalli TPLF himan. Qondaalli olaanaan TPLF Profeesar Kindee Gabrahiwoot magaalichi ammayyuu to'annoo isaanii jala akka jirtu dubbatan. Mootummaan Itoophiyaa garuu kibxata darbe akka beeksisetti magaalaa Koram dabalatee magaaloti akka Shiree fi Allamaaxaa qabanneera jechuun isaanii yaadatama. Mootummaan Koram to'adheera jechuun dhara kan jedhan Profeesar Kindee humnoota keenyatu ammallee Koram jira jechuun naannoo magaalichatti dhiyaatutti garuu lolli cimaan geggeeffamaa jiraachuu BBC Afaan Tigree waliin roobii darbe turtii taasisaniin ibsanii turan. Humnoonni Tigraay wiixata darbe ibsa baasaniin Shireen humnoota mootummaa federaalaatiin to'atamuu ibsanii turan. Barreessaan olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guuteres waraanni Itoophiyaa keessatti deemaa jiru yaaddessaa ta'uu eeruun waraana kana duraayyuu namoota miiliyoona 13 naannoo Tigraay, Amaaraa fi Affaaritti deeggarsa namoomaatu barbaachisa ture jedhan. Gartuuwwan wal waraanutti jiran deeggarsa namoomaatti danqaa ta'uu akka hin qabne gorsanii jiran. Guuteres kana dubbachuu isaanii guyyaa tokko dura toora Tiwiitarii isaanii irratti haalli Itoophiyaa keessa jiru sadarkaa yaaddessaarra ga'ee jechuudhaan ibsanii turan. Qaamolee wal waraanaa saffisaan marii akka eegalan Guuteres akeekkachiisanii turan. Jenevaatti bakka bu'aan Itoophiyaa ibsa baasaniin koomishiniin mirga namoomaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii du'a namoota nagaa ilaalchisuun ibsa baasan qeequun waraanni Itoophiyaa namoota nagaaf eegumsa taasisaa jedhanii haalanii jiru. Egaan hordoftoota keenya oduun keenya galgala kanaas kanuma turtiin keessan ammas nu faana haa ta'u.